Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi zayyana as-samaa'a bin-nujuum wa zayyana al-arda bil-masaajid wa zayyana al-masaajida bil-'aalim wa zayyana al-'aalima bil-muta'allim wa zayyana al-muta'allima bil-Qur'aan wa zayyana al-Qur'aana bil-muta'allim. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jira jirtu? Baga jiraatte. Rabbi si haa jiraachisu. Obboleessa kiyya qaalii gaarii namaa, akkasuma obboleettii tiyya qaaliif gaarii namaa, wallaahi yaa khaddamaa diin al-islaam, akkasuma yaa khaddamtuu diin al-islaam, kan gara keessan kana nu fide Rasulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam hadisul qudsi keessatti: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'miruuna bilma'ruufi wa tanhawna 'anil munkar. Isin ummanni Nabiyyallaahi Muhammad kun irra caalaa ummata dabree, ambiyoota dabree, ka itti taatan hamturraa wal dhoorgitanii khayriitti wal ajajjan nuun jedha. Akkasuma Rasulli keenya sallallahu alayhi wasallam hadisa biraa keeysatti: lan yashbaha almu'minu bilkhayr, mu'minni garteedhaa khayrirraa hin quufu nuun jedha. Kan gara keessan kana nu fide, har'a khayrii wahii qabannee gara keessan kana dhufne. Atis nan beektu, anis hin beeku. Khayriin tunis insha Allahu ta'ala sadaqatul jaariyaa, kitaaba bittee, Qur'aana bittee darasaa harka qalleeyyii tahe, akkasuma majliisa Caalimul Rabbaanii kan jedhamu utubuudhaaf kan dhaabbatte, gareen ijaaramtee ijoolleen keenya biyya garaagaraa keessa ka jirtu, kitaaba kana dura jiru hedduu marsaa 8ffaadhaaf kitaabota adda addaa, risaalaa garaagaraa bittee, matnoota, sharhoota, akkasuma gartee mujallad kitaabota gartee jaamii gaditti jechuudha, Bukhaarii, Muslim, Abu Daawud, Tirmizii, Muwaxxa Ibnu Maalik kan jedhamu hedduu bitanii, akkasuma sharhoota illee, sharhii garaagaraa bitanii raabsaa kan turan.